أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. أي ألم ترى سبيكم في خين يا إرجما خيّة ألم ترى ساتين أجر جمّة إلى الذين أوتوا غرور خنمني نصيبا جتون قودة يوخي جرى من الكتاب كتاب الراتي خنميا قودة كتاب الراتي خنمني ورهيرين كتاب غرتي خنمودا إسانيف جيسي هندين ساتي إرجما خيّة جمّة يدعون يجون قياما من إلى كتاب الله كرجر كتاب ربي سنت قياما ميا ليحكم بينهم كجدو ثاني مرتيسو كتاب نسوني أما ورميسنين در يهودا في نصارى كتاب خنمي توري كتاب مساني سنت وغايا ممن ليحكم بينهم كتاب نما ثاني سنة كجدو ثاني مرتيسو فيها ثم يتولى دوب غرغل فريق منهم غرين ثاني راتي غرغل كتاب نما ثاني سنون توفي وهم معرضون إسان سن غرغلو آدم ثاني تويا أمتا كفرتو متي هكا جلن ديمني إنو كتاب يوخي قرآناتي إرقمتين كانت إيسي خساني سيوتيم تيو جلن ديمني ذلك يجون دون ثاني سوريا غرغلون ثاني سن بأنهم قالوا إسان جاني تنافي لن تمسنا النار يبدنون تيتو إلا أياما معدودات قيوت ملكاهم توتات ملين تيتو جانكنو يبديا mee guyyoonni lakkaa'amtuu taate tun guyyaa kami dhiiroo addunyaan bara 7,000 jan bar waggaa 1000fis guyyaa tokko qixaaxamnaa waggaa 1000fi guyyaa tokko saniifuu torbaanuma tokko qofa azaaba keessa teenya malee achi booda nabi Muhammadii fi ummata isaatu dhufee nurraa bakka bu'a janamma yookiin hanquma abbootiin keenya dibicha gabbarte sani bultii 40 jechuudha nuti imma yoo xiqqaate torbaan tokko teenya yoo guddatte immoo bultii 40 jan achi biran dabarru tanaafuu hin barbaachisu akka fedhii teenyaa hojjechuu qabna malee kitaaba jalan deemnu janamma wagarrahum jechuun isaanni dage isaanni sobe fi diinii amantii isaanii keeysatti maa kaanuu yaftaruun kijiba uummatan saniiteetu isaan dage kijiba uummataniituma ifumaa wal qaraasisan san aadaa abboota isaanii ta walirraa fudhatan saniiteetu isaan sossobee akkas isaan godhee amantii jala deemuu dhoorkeeya fakeefa jechuun mee akkuma ta'u ta'an jema rabbiin idaa jama'naahum gaafa isaan wali qabne liyawmin laa rayba fi yawmin laamattiin tun maanaa fiidhaati janamma harfiin jarri inumaa'u zarf maqaa zamanaatii fi maqaa yerootii fi maqaa bootaa irratti hoggaa seente yeroo baay'ee maanaa fiittaati janamma fakeeyfaan mee akkuma ta'u ta'an dhiiroo إذا جمعناهم غافا إسا ولقبن سن ليوم لا ريب فيه قيا إسا خيس شكين انجر سن كيستيا ووفيت يجون قيا غلط غلفمت سن كل نفس شفتم ما لبوداتو قيا قوتمت وفيت يجون وفا يجون ما يجون قوتني في غفلو جيجودا سنيفو ووفيت يجون قيا قوتمت غلط غلفمت سن كل نفس شفتم ما لبوتو ما كسبت وان هجت سنميا إن خيرا فخير وإن شرا فشر يا يطلتو تاتي تلتو يومتو تاتي همتو قيا لبون غلط غلفمتو سميكم وتوتان وهم لا يظلمون يجون قيا ميد أمنسن قيا نمتو كلين إن قد أمنه ميكم اتي خيرياتي هجت سجرا الرسودا يا همتو أتين هجت سرتي دودان قيا نمني هندنو إن قد أمنه قيا نمني ميد أمنسن meekkamuma ta'uu ta'an isaanumaa teetu ifiif miidhe nuti isaan hin miine galatuma hojii isaanii hoggaa isaanii galchine mee godamseenuu ta'an jemma rabbiin قل اللهم جئت يا إرجما خي اللهم يا ربي مالك الملك يجو يا خموتم أركا قبو يا خموتم أركا ساجرتو يا خمرجان أركا ساجرتو توتي الملك يجو موتم خنتا من تشاء نما فيتف كنتا وتنزع الملك يجو موتم فدتاتي Mimman tashaa'u nama feete irraa ni fudhatta jayya. Mootummaan harkuma Rabbii jirti. Ka waggaa 72 bulchuus, ka waggaa afurtamii meeqa bulchuus, ka waggaa 100 bulchuus Rabbumaatiitu itti kenna jan amma. Maal irratti kana jeemee dhiiroo? Jarri Yahudaadhaa ummanni Banuu Israa'el sun ergamaan nu keeysaa malee hin ta'u. Eeysaa ummatoota Arabootaa zallaanii kana keeysaa ta'a. Saniifuu Nabi Muhammad ergamaa dhugaatii miti jaanii didan isaan. Kana irratti imma Rabbiin akkana ji'i je'eeni. Allaahumma jechuun yaa Rabbi maalikal mulki yaa ka mootummaa harkaa qabu tuutil mulka mootummaa ni kennita man tashaa'u nama feeteef kennitaati yaa Rabbi watanzi'ul mulka jechuun mootummaa ni fudhatta mimman tashaa'u nama feete irraa fudhatta jeyya Joorja Buush isaa addunyaa waliin bocolefaa Rabbiin irraa buuseeti fidee kanuma biraa gurraacha bakka isaa san kaa'e jechuun Rabbiin. Watu'izzu jechuun ni jabeessita man tashaa'u nama feete ni jabeessita. Watuzillu ni laaffifta ammaas ni xiqqeessita. Man tashaa'u nama feete ni xiqqeessita biyadikal kheyru. Mootummaan harka kee jirti. Toltuu yookiin harka kee jirti yaa Rabbi. Abalu jaba abalu nukuleera tolfatee maaree ta'e jaaniituma odoo odeessanuu. Wani takka illeen 0.5 illeen qabu kunoo agayyee ka gara qabrii deemuu jira jaaga. Biyadikal kheyru moo'iyee toltuun harkuma kee jirti ati yaa Rabbi innaka alaa kulli shay'in qadiir yaa Rabbi ati waa hundarrattuu dandayaadha. Dandeeytuma teetiin nu harka naqi tuulijul leeyla. Tuulijul leeyla jechuun halkan ni nayxaati yaa Rabbi. Finnahaari jechuun guyyaadhatti ni nayxa. Halkan fuutee guyyaa Amma maal jechuuf deemame amma yeroo garii guyyaa dheerata yeroo garii halkanii dheerata guyyaa yeroo dheeratu san amma halkan irraa hanqa tokkochi deemee fudhata jechuudha. Halkan ammoo gizee dheeratu san guyyaa irraa xiqqoo ni murata. Tuulijul leeyla jechuun yaa Rabbi ati halkan ni nayxa. Finnahaari jechuun guyyaa keessa nayxa fiddee jechuudha. Saniifuu yeroo silaa duratti guyya beekan halkan taate jechuun yeroo garii watuulijun nahaara jechuun guyyaa ni nayxa maasiise filleeyli halkan keessa ni nayxaaya yookiin immoo guyyuma kana keessa bakki dukkanaa jirti jechuun lafa holqaatii fi bakka adda addaa lafa boollaa fa'a amma kanuma silaa guyyaadha dachiin dukkana jechuudha akkasuma maasii kanuma silaa halkanii kunoo manutu ifaa keessa jirra yookiin addunyummaan tunuu ifaan guyyaadhaa kun yeroo takka qofan ifuufi jechuun magaa gizee asii halkanii bakka biraatii guyyaadha gizee asii guyyaadha ammoo bakka biraatii halkanii jamma kana hojjechuun yaa Rabbi hojii teeti watukhrijul hayya jechuun akkasuma jiraani dhalachiifta watukhrijul hayyaan jiraani baafta minal mayyita jechuun du'aarraa ni baafta Qillee lukkuu duutuu tanarraayi lukkuu yookiin hicaaca gartee gaa lukkuudhaa baafta jechuun mata lubbuu qabdu. Watukhrijul mayyita jechuun du'aa ni baafta maasiisi minal hayyi jiraa keessaa ni baafta. Lukkuma jirtuu tana keessaa qilleen duutuun sun baate jechuun mata lubbuu hin qabne eegana lubbuu horti. Yookiin watukhrijul hayya jechuun muumina ni dhalachiifta minal mayyiti kaafirarraa dhalachiifta jayya. Aazarfaa keessaa Nabiyyallaa Ibraahim baaftaati yaa Rabbi. Watukhrijul mayyita jechuun akkasuma ammaasiis kaafira ni dhalachiifta minal hayyi muumina jirurraa ni dhalachiifta. Nabiyyallaa Nuuhfaa keessaa Kana'aan faa baasa jechuun Rabbiyya. Watarzuquun ni kennita man tashaa'u nama feeteef ni kennita bighayri hisaab lakkoofsaan maletti rizqiin atitti kennuti rizqii guddoodha. Hayyee saniifuu namoota garii lakkoofsaan malee itti kennitaati yaa Rabbi yaa. Laa yattakhidil muuminuuna jarri muumintootaan godhatin alkaafiriina kaafirtootan godhatin owliyaa jechuun jaalalloo godhatee hin jaalatin jamma min duunil muuminiina muumintoota dhiisanii jechuun odoo muumintoonni jiru muumintoota dhiisanii kaafirtoota jaalalloon godhatin Laan tun maal jedhanii naahiyaa jechuma dhoorkaadha. Laa yattakhidil mu'minuuna mu'mintoonni hin godhatin akkanaa jee. Alkaafiriina kaafirtoota owliyaa jechuun jaalalloo garuu nama iccitii fi itti himatan hin godhatin nama jaalatan hin godhatin min duunil mu'miniin mu'mintoota dhiisanii saniifuu mu'mintoonni iccitii walii walitti himata malee iccitii walii wal duubaan baasu kaafirtootatti. Waman yafaal namni hojjete dhaalika akkasan faleeysa hin taane min Allaahi diin Rabbii irraa fi shee'in waa takkallee keeysatti hin taane illaa an tattaquu jee garagaleemma Keeysaa exceptionally fide jechuun Rabbiin. Illaa an tattaquu yoo eeggattan malee, minhum jechuun jara kaafirtootaa irraa yoo eeggattan malee, tuqaatan jechuun eeggatinsuma yoo eeggattan malee, tuqyaan maaliin taate afaaniin taate malee hujiidhaanii miti jaan. Sanumaa umma hujii keeysatti dhuga waan biraa hojjechuu hin qabdu, afaaniin ammoo akka nama isaanii wajjin jiru firraa laaluudhaaf jecha, isaan firraa eeguu jecha, iccitii isaanii jalaa baasuuf jecha humaan qabdu yeroo sayya. Illaa an tattaquu yoo eeggattan malee, minhum jara kaafirtootaa sanirraa tuqaatan eeggatinsa yoo eeggattan malee, wayuhazzirukumullahu Rabbiin isin sodaachisa. Nafsahuu jechuun ifuma isin sodaachisa jechuun inni anuma qofa sodaadhaa malee waan biraan sodaatinaa jaa Rabbiin. Saniifuu ka sodaatuu qabdan Rabbuma, jara ifumarraa eegdan malee sodaachuu hin qabdayya. Wailallaa ilmasiir deebiin garuma Rabbiiti. Boodaas fuulduree isaa deebi'uu teeysan bakka isarraa dhayxan hin qabdanii, isa dhiiftanii kaafirtoota jaalalloon godhatinaaya. Qul jeeti yaa ergamaa kiyya, in tukfuu jechuun yoo dhoysitaniis, maa fi suduurikum waan qoma teeysan keeysaa yoo dhoysitaniis, yaa oof tubduhu takkaa yoo ol mul'iftaniis, ya'lamuhullaahu Rabbiin numa beeka. Ta dhoysaatii fi ta gubbatti ol baatees ni beeka. Saniifuu keeysaa fi gubbaanis Rabbi firraa eeguu qabdan jechuu deemamma. Sodaan Rabbii gubbaa qofa odoo hin ta'in keeysattis gad bu'uu qabdi jechuudha. Sodaan yoo keeysa jiraatte maasii gubbatti ol ba'uu qabdi. Saniifuu gubbaarra waan shari'aan diddu hojjechaadha. Amantiin keeysuma malee gubbaan umaatii miti jechuun sirrii miti. Wallaahi waya'lamu Rabbiin ni beekaa miti je. Maa fi samaawaati wa maa fil ardi waan samii torbanii fi dachii keeysaa hundaa'uu ni beekaa miti inni. Ee ni beeka. Wallaahu alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waa hundarrattuu dandayaadha. Anaatiitu jaba kajees Rabbiin booda galatuma galchuufi taa'a. Tokkolleen ka dandeettii Rabbii jalaa bahu inumaa hin jiru janamma. Yawma tajidu guyyaa gartuu san kullu nafsin cuftummaan lubbuutu guyyaa gartuu san mee himi ati yaa ergamaa kiyya. Zarfiin tun eessarra irraati fiilii gatame jechuma. Uzkur jechuun himi yaa ergamaa kiyya. Yawma jechuun guyyaa tajidu gartu kullu nafsin cuftummaan lubbuudhaatu guyyaa gartu san himi. Maa amilat jechuun waan hojjette, min kheyrin toltuurraa waan hojjette guyyaa gartu san, muhdaran jechuun isii bira fidamaa haala ta'een jechuma. Wanni ati hojjette takka illee hin haftu. Faman ya'mal misqaala zarratin kheyran yara waman ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Hamtuus ta'ee toltuudhaas yaa qixa mixii xiqqishee ka hojjete hundinuu galmeesaa keessatti ni arka. Saniifuu maal jemma Rabbii? Yawma tajidu guyyaa gartu sammee dubbadhu, kullu nafsin cuftummaan lubbuudhaatu, maa amilat yaa waan hojjette guyyaa gartu, min kheyrin toltuurraa, muhdaran isii bira fidama haala ta'een guyyaa gartu galmee fidanii bananii dura kaayya. Wamaa amilat waan hojjette saniis kani gartu, min suu'in jechuun hamtuurraa waan hojjette saniis, muhdaran isii bira fidamaa haala ta'een kani gartu. Yaa muhdaraniin achi jiru sun asiifis ni hojjete jechuun ni beekama jechuuf irraa dhiisemma Rabbiin. Wamaa amilat waan hojjette saniis, min suu'in jechuun hamtuurraa waan hojjettes guyyaa gartu muhdaran isii bira fidama haala ta'eeyya. Tawaddu jechuun ni jaalatti guyyaa san, loo anna beeynaa odoo ta'ee jaalatti, jidduu siidhaatii fi wa beeynahu jechuudha jidduu isaatti amadan ba'iidan bakki fagoon ta'uu jaalatti. Eeysaa fi eeysa jidduu? Hamtuudhaa fi isii jidduun bakki fagoo bu'udal mashriqeeyni adda fageenya bahaa fi lixaa odoo sila adda fagaatanii feetiya. Loowiin tun mee loowii tami dhiiroo? Loowiin loowii sharxiyyaadha. Eeyyeen sharxiyya. Jawaabni siidhaani gatame jechuudha. Loow anna beeynahaa jechuun jidduu siidhaatii fi wa beeynahu jidduu hujii siidhaa taamtuu sanitti amadan ba'iidayya bootaan fagoon dachiin fagoon ta'uu jaalatti, tawadduu sanis ta'uu deema jawaabni. Wayuhazzirukumullahu Rabbiin isin sodaachisa. Nafsahu jechuun matuma isaati isin sodaachisa, inni anuma sodaadhaa isiniin ja, waan biraan sodaatinaadha. Guyyaa akkanaa kanaatiitu as deema. Saniifuu galata gaarii na bira arkachuudhaaf ana sodaachuu qabdan. Wallaahu ra'uufun Rabbiin rifataadha. Bilcibaadi gabroota isaatiif rifataadha. Mee rifaasuu keessa maal jeemmaahu? Wayu'azzirukum Allahu nafsahu jee. Rabbiin anuma qofa sodaadhaa isiniin ja'a jechuun haqa jiru himeeti jechuun odoo yeroon sun hin dhufiniin duratti nutti himee kitaaba nurra buuse Rabbiin. Qul jeeti yaa ergamaa kiyyammaasiis akkan dogoggorre in kuntum yoo taatan isin tuhibbuun Allah jechuun ka Rabbi jaalattan yoo taatan dhugumaan jaalala Rabbii ka qabdan yoo taatan fattabi'uuni anuma jala deemaa ji'iini fattabi'uuni jechuun na hordofaa ji'iini yuhbibkumullahu jechuun Rabbiin isin jaalata wayaghfir lakum jechuun isiniif dhiifama godha Rabbiin zunuubakum balleeysaa teeysan isiniif dhiisa Rabbiin yeroo tam yoo na jala deemtan isin jaalata jaalala qofa odoo hin ta'in ammaasii balleeysaa teeysan isiniif dhiisa guutumattuu saniifuu karaan Rabbi ittiin gayan karaan jaalala Rabbii ittiin barbaadan ergamaa Rabbii jala deemuudha. Deemichuma sanuummaasiis dura dirqama hojjechuu qabna jechuudha. Wanni jaalala Rabbiitiin barbaannu jalqaba irratti maal ta'uu qabdi? Wanni Rabbittiin dhiyaannu dirqama hojjechuun ta'uu qabdi jechuudha. Sunnaan eega dirqama hojjenne booda ta'uu qaba. Kan amma Rabbiin wanni je'eef jara Yahudaatiitu nuti naanu ahibbaa'ullaahi jaan jaan nuti jaalalloo Rabbiiti naanu abnaa'ullaahi jaan inumaa keessa kutanii nuti ilmaan Rabbiiti wa ahibbaa'uhu jechuun jaalalloo Rabbiiti. Nuti ilmaan ambiyootaati saniifuu ambiyoonni jaalalloo Rabbiiti karaa saniin nuti kunoo ilmaan Rabbiiti jaan wa ajaa'iba keessa kutanii akkas jennaani jaalalloo Rabbiiti eega jettan jechuudha amma yoo dhugumaan ka Rabbi jaalattan taate anuma hordofaa ji'iini jemma Rabbiin wallaahu ghafuurun rahiim Rabbii yeroo san isiniif araaramaadha isiniif rahmata godhaadha. Qul jeeti yaa ergamaa kiyyammaa siisiya atiicullaha warrasuula Rabbii fi ergamaa isaatiis ajaja godhaa je qaalii isaanii godhaa kara biraan deemina fedhii lubbuu jalan deemina akkasuma ammaasiis sheyxaana jalan deemina jemma fa'in tawalloo yoo didanii garagalan fa'inna allaha rabbiin laa yuhibbul kaafiriin kaafirtootan jaalatu. Duuba isaan maal ta'uu deemarre yeroo tana? Fa'in tawalloo yoo didanii garagalan je iniin sharxiyyaa jawaabni siidha ni gatame. Maalirraa beekame? Fa'inna allaha laa yuhibbul kaafiriina irraa waan beekamuuf jecha gatame jechumma. Maal jechume? Fa'in tawalloo yoo didanii garagalan fa'innahum kaafiruuna isaan kaafirtoota. Fa'innahum kuffaaruun isaan kaafirtoota. Fa'inna allaha rabbiinis laa yuhibbu hin jaalatu alkaafiriina jechuun kaafirtoota hin jaalatu. Saniifuu isaan xilaata Rabbiiti jaalalloo isaatii miti jechuuf deemamma yeroo tana gaa. Saniifuu warri karaa ergamaa dhiisee karaa biraa deemu diina Rabbiiti yookiin xilaata Rabbiiti malee jaalalloo Rabbiitii miti yaa. Ergamaa ni jaalannaan isa jala deemuudha. Ergamaa ni jaalannaan maquma isaa qofa dubbattee taa'uudhaa miti jechuudha. Hayyee isuma qofa faarsina jechuu qofaa miti jechuudha. Saniifuu faaruu keessa daangaa dabarsinee isa yaammachuu jechuudha miti jaalachuu yaa. Jaalachuun Quraana Rabbiitii fi hadiisa Rasuula alayhi salaatu wassalaam hordofuudha. Maal jee amma kunoo warri gariin jechuudha jaalala ergamaadhaa fuudhee jaalala Rabbiitii wajjin wali qixxeessa. Anaa salaata ka'ee azaanee iqaammate nabiin Rabbii najiinaan jee mataa natti as baafate. Hayi. Eeysaa dhufee mataatti as baafata dhiiroo. Sheeyxaanuma biraatiitu ka isa eeggatu jira malee. Eega iqaammate booda san dhiisee wiliimma dadisa deebi'a jangattaa'ee. Salaatumaa dhiisee jechumma. Duuba kun eenyuuf salaatu jira deemma. Jaalala Rabbii barbaaduuf isa jala deemuu qabna malee isa yaammachuu hin qabnu. Inna Allah astafaa Rabbiin ni filate Aadama. Aadam ni filate Rabbiin. Maaliin filatamee dhiiroo? Aadam Rabbiin ni filate harka fiitiin uumuudhaayya. Harka isaatiin uume malaa jalqaba irratti. Eegan ammaasiis fuudhee jannata Rabbiin isa naqe. Akkasuma ammaasiis fuudheeti balleessaa takka hojjetee saniis Rabbiin dhiifama godheefi. Eegan ammaasiis nabiyyii godhee Rabbiin isa fileechumma. Kadhaa inni kadhate Rabbiin irraa qeebale. Inna Allah astafaa Rabbiin ni filate Aadama Aadam ni filate. Wa Nuuhan nabiyyallaahi Nuuhis ni filate jayya. Wa aala Ibraahiima jechuun ilmaan Ibraahimis ni filate Rabbiin. Wa aala Imraana, ilmaan Imraanis, maatii Imraanis Rabbiin ni filate. Alal aalamiina jechuun aalamtoota yeroo isaanii irra janamma. Alal aalamiina jechuun alaa aalamii zamaaniif jechuun aalamtoota yeroo isaanii irra. Maaliif akkana jennamma? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi jedhe Rabbiin. Isin ummanni Muhammad irra caaloo ummata amma dura uumamteeti. Maaliin jennaan ta'muruuna bil ma'ruufi toltutti nama ajajjaniiti. Watanhawna anil munkari hamtuurraa nama dhorkitan. Saniifuu isintu ummata dabre caala jemma Rabbiin. Ayya duuba ummanni kun duuba ambiyoota faa caalti jechuudha. Lakkii jeneraalii dubbate malee dhuga Nabi Muhammad ammaasiis ambiyootuma dabre sanuu ni caala. Aala Imraana jee malee ma ilmaan Imraan jee. Imraaniin kun dhiiroo Imraan kami mee inni? Imraanii abbaa Nabiyyallaahi Muusaa, abbaa Nabiyyallaahi Haaruun sani jechuun ilmaan isaatiitu inni rajulan saalih nama gaarii hojjetu. Akkasuma maasiisi Imraaniin kun abbaa Maryam yoo jennees asiinis filmaanni arkameetuma jira jechuun maasiisi. Kanuma fedheehu ta'u Imraan rajulan saalih malee nabiyyii miti jayya. Aalii Imraan saniis ni filatee alal aalamiina. Aalamtoota yeroo isaanii irra Rabbiin ni filatee. Zurriyyatan jechuun ilmaaniin baana. Ba'aduwaa gariin isiidhaa min ba'diin garii irraa ta arkamte jarri tun jechuun magaa. Cufti walirraan arkamne jechuuf deeman magaa. Gariin isiidhaa garii irraa dhufte. Meemma fakkeenyaaf Nabiyyallaa Ibraahim hortee Nabiyyallaahi Nuuh keessa jira moo eessa jira? Amma Imraan yoo fudhatte maasiisi Imraaniis hortee Nabiyyallaahi Ibraahim keessaan gamana deemtee argama jechuudha. Zurriyyatan jechuun a'aniiniin baana. Zurriyyatan ilmaaniin baana. Horteedhaan baana ba'duhaa gariin isiidhaa min ba'diin garii irraa ta argamte. Wallaahu samii'un aliim Rabbiin dhagayaa beekaadha. Hujii isaanii ni beeka, jechoota isaaniitis ni dhagaya galata galchaafiya. Iz qaalat jechuun gaafa jette san mee dubbadhu. Uzkur jenna jechuun iziin tun zarfun limaa madaa mina zamaani jen. Zarfun limaa mada izii fi izaa wal adda walii faallaadha. Izaan zarfun limaa yastaqbilu mina zamaani maqaa yeroo haganaa dhufaa jiruuti jechuudha. Iziin ammoo yeroo dabre. Saniifuu idh qaalat gaafa jette san mee himi ergamaa kiyya. Imraatu Imraana jechuun jaartiin Imraan sun haati mana Imraan sun gaafa jette Rabbi jechuun yaa Rabbii kiyya amma haadha Mariyamaati jechuun isiin. Hayyee intala Imraani warra Imraani jechuun haadha mana warra Imraani. Maqaan isiidhaa eenyu dhiiroo? Hannaa bintu Faaquudaati jechuudha. Hannaa binti Faaquudaa Faaquudaa lachuuttuu ni qaba shariin. Hannaadha jechuun maqaan isiidha. Warri Nabiyyallaahi Zakariyyaa isiidhaaf obboleeytiidha. Isii sanoo maqaan eenyu? Min? Min alk? Ilsaabeet. Ilsaabeetiya. በእንግሊዘኛ ነው። በአረበኛ ግን ሀምና ሀምና jaamte jechuudha. Amma tuun maal jenneen hannaa jennee isii fi miimuma fiddee jalqaba goote jechuudha. Ham hamnaa bintu faaquudaati jechuun obboleeyyanii. Hayya saniifuu iz qaalat gaafa jette san mee himi. Imraatu Imraan jechuun jaartiin Imraan sun haati mana Imraan sun Rabbi jechuun yaa Rabbii kiyya inni nazartu jechuun anniin qodhe silataan godhe laka jechuun siifiin silata godhe jette jaan maafii baxnii waan garaa kiyya keeysa muharraran jechuun bilisoomfamaa ala teeyya firii waa takka waqa waan addunyaan hojjetu fataqabbal minni jechuun yaa Rabbi ati narraa qeebali Nazirii tiyya tana narraa qeebali jettee jaan amma yaa Rabbi narraa dhagayi. Isiin tun duraan ilmaan dhabdee turtee jaan. Ilmaan dhabdeeti odoo deemtuu shimbirroo ilmoo siidhaa nyaachiftu dhufte jechuudha. Saniifuu tana garraa yaa Rabbi anis yoo ilmaan naa kennite ilmaan kiyya kan hin harkadhu san ta jalqabaa maaliin godha? Naziriin godha jettee firra qodhaa goote jechuudha. Inni nazartu jechuun anniin qodhe. Laka jechuun siifiin qodhe silataanidha maafii baxnii Waan garaa kiyya keeysaa muharraran bilisoomfamaa haala ta'een fataqabbal minni narraa qeebali. Innaka anta samii'ul aliim seetu dhagayaa beekaadha. Falammaa wada'ataa jechuun hoggaa kaatee magaa ilmoo horkatte hoggaa deeyse qaalat ni jette rabbi yaa rabbii kiyya uzrii himachuu deemtimma mu'taziratan ta uzrii himattu haala taateen ni jette rabbi yaa rabbii kiyya inni wada'atu waan isii sanniin daye unsaa jechuun dhalaa yookiinis dubartiidhaan daye Naziriin tiyya bakkara naan oollee jechuuf deemti ma isiin. Wallaahu aalamu tanaa rabbiin numa beeka. Haadhi jumlaa muctaridaa jaan. Waawattii waawattii itiraadiyya. Maal jette mala rabbi yaa rabbii kiyya inni wadaatu waan isii san niin dhale niin da'e unsaa jechuun dubartiidhaan da'e. Waleysa zakaru jechuun silaa jette ma isiin jechisiidhaa kanaa walit deema malee wallaahu aalamu rabbii fidee jidduu buuseef imma wallaahu aalamu tanaa rabbiinuu numa beeka bimaa wadaat waan isiin deeyse san rabbiinuu numa beeka odootuma rabbiin beekuutu itti himti waleysa zakaru jette janamma silaa dhiirti waan taane kal'uunsaa jechuun akka dubartootaatii miti jechuun magaa an duraan dhiiraan fedhee dubartiin masgiida kaddamuun taatu dhiirti ka dubartootaati misilaa dhiiraa bakka tanaaf gaari'ii jette jaan yookiin mee cufaa'uu waleessa zakaru dhugaa wallaahu aalamuu jumlaa mu'tariduma godhii dhiisi waleessa zakaruun jecha isiitii mitii laale kan isiin jettee miti yoo ka jennu taate waleysa zakaru inuu dhiirti isiin barbaadde sun hin taane bar jee rabbiin kaluunsaa jechuun akka dhalaa isiin dhaltee tanaa miti jechuuma dhiirti sun bakka dubartii isiin dhaltee tanan geessu jeemma isii tanaatiitu dhiira caalaa jeemma rabbiin masgiida kaddamuudhatti maaliif jennaan waan qulqulluu taateef dhiiga baatiitiis hin qabdu jechuun isiin waa takka masjiidaaf khidmaa masjiidaatiif akka gaarii tolti amma uzrii himachuu jette jechuun isii tana qaalat ni jette rabbi yaa rabbii kiyya inni wadaatu waan isiin hin daye unsaa jechuun dubartiidhaan dahe wallaahu aalamu tanaa rabbiinuu numa beeka bimaa wadaat waan isiin deeyse ni beeka waleysa zakaru inuu dhiirti hin taane dhiirti isiin barbaadde sun kaluunsaa jechuun akka dhalaa isiin dhaltee kana hin taane wa inni sammeeytu aan isiiniin moggaafadhe jette magaa mariyama jechuun mariyamaadhaan moggaafadhe maqaa jalqaba lafa qopheeffattee taa'uu ni dandeeysa yookiin ganamuma ijoolleen arkamte san baasuu ni dandeeysa ammoo ki gaariin jechumma Kun imma shari'aa nama nuun duraati. Shari'aa teenya keessa hon jirtu duuba ree wanni akkanaa ni jirti. Nabiyyallaahi Muhammaduu mucaa isaa odoon arkamin dura yoo rabbiin ilma naa kenne maqaa akaakuu kiyyaa Ibraahimiin baafadhaa jee jaan amma. Jalqaba lafa kaayee akkasitti lafatti eegeeni jechuudha. Wa inni sammeeytuwa atii sammumaan tan moggaafadhu sadii afur godhi lafa kaayi. Wa inni booda waan baafattu baasi dhiba. Wa inni sammeeytuwa jechuun ani siiniin moggaafadhe. Mariyama jechuun Mariyamaadhaan moggaase. Wa inni u'iizuhaa jechuun yaa Rabbi ani sii tana niin tiiysa. Bika jechuun sii niin tiiysa. Wa zurriyyataa jechuun hortee siidhaallee niin tiiysa. Mina sheeyxaani rajiimi sheeyxaana darbamaa ta'e san irraa niin tiiysa jette jaan. Akkuma isiin jette san Rabbiin du'aa'ii qeebalee fi isiis ta'ee nabiyyallaahi Iisaadhaas ta'ee sheeyxaanni hin danda'u jechuun nabiyyallaahi Iisaa yeroo daamu hin oone ijoolleen hundi silaa yeroo gabbuutu san Sheeyxaanni ni qunxuuxa jaan. Yeroo san akkasitti wakak jettee ooti ijoolleen. Hayi booda kee ilmaan naa dhalate jaamma gaa jaarsi moggaa taa'ee. Saniifuu immoo sheeyxaanaatiitu duruu qummuuxe isa dura. Fataqabbalaa rabbuhaa rabbiin isiidhaa isiidhaaf ni qeebale. Biqabuulin hasanin jechuun qeebaltii bareedduu ni qeebalee fi kadhaa siidhaa sanii. Waan bataa jechuun isii san ni guddise ni magarse. Nabaatan hasanan jechuun marga bareedaa. Aboonni isiin tun ni guddatte wakaffalaa jechuun isiidhaaf if qabe Zakariyyaa jechuun Zakariyyaan isii guddisuudhaaf if qabe jayya. Kullamaa dakhala alayhaa yeruma isii irra seene hundaa'u Zakariyyaa Zakariyyaan almihraaba fooqii isiidhaa san hoggaa isii irratti ol seene cufaa'u jan. Wajada ni arka indaa isii biratti rizqan ashiitaa gannaati bona biratti arka yeroo hundaa'uu bakka ashiitaan biruma jirti jechumma ganna duraanuu ashiitaan jiraachuun beekamaadha Bonallee kunoo biruma jirti. Dhugaadha. Maal jaa garii mufassirtoonni gariin kullamaa dakhala alayha yaruma isiirra seene cufaa'u Zakariyaa Zakariyyaan al-mihraaba bootaa salaata siidhaa san hoggaa isiirra seene mihraaba jechuun bootaa salaataati jee mihraaba kana Hasan al-Basriin mihraabuma jee fassare jaan abaduu mihraaba jechuun ammoo akka itti beekamu eeysa fooqii jechuudha jaan wajadani harka indaa isii biratti rizqan jechuun ilman jee isii bira hoggaa dhufe beekumsumarra harkata jechuumma isii bira dhufnaan waumaatu isaa galaa deema jechuudha qaala jechuun ni je yaa maryamu yaa maryamoo annaa laki haazaa kun eeysaa sii dhufe mee duuba tafsiira kanaa wajjii walini deemaa reemma walitti hin deemu Annaa laki haazaa jechuun ashiitaan tun eeysaa sii dhufte jechuu jira ashiita gaafatu jira amma inni hay duuba ilmii jennee fassaruurra rizqan jechuun ashiitaa jennee fassaruu irra gaariidha qaala jechuun ni ja yaa maryamu yaa maryamow annaa laki jechuun eeysaa sii arkame haazaa jechuun wanni kun eeysaa sii dhufe qaalat ni jetti huwa inni kun min indillaahi rabbii biraa naa arkame jetti inna allaha rabbii yarzuqu jechuun ni nyaachisaa miti miti jenna jechuun ni beeytaa mireeti yarzuqu ni nyaachisaa miti inni man yashaa'u nama fedhe ni nyaachisaa miti isa bigayri hisaab jechuun lakkoofsaan maletti Bigheyri hisaab jechuun cinqiidhaan maletti, bigheyri hisaab jechuun boodatti gaafachuudhaan maletti. Ta'asii tun amma duuba tamtu irra gaariidha ree. Bigheyri hisaab ta'abaan maletti cinqii maletti jechuun an deemeen hojjenne asuma fidee rabbiin na nyaachise. Saniifuu karaamaan oowliyootaa ni jirti jechuudha amma. Isiin tunis waliyyoota irraa takka jechuudha. Rabbiin isii kabajuu keeysa fuudheeti ashiitaa gannaa bona isiidhaa fida jaan kunoo Rabbiiyya. Mariyamaa jechuun hiikkaan maqaan kun maqaa afaan Israa'ili. Saniifuu as fiddee Arabii keeysatti maal jettee fassaruu dandeeysame? Mariyamaa jechuun isii Rabbi gabbartu jechuma. Gabrittii Rabbii jechuudha jaanii fassaran. Abaduu immoo loqonni kun afaan kun afaan ummata saniiti malee afaan Arabiitii mitimma. Karaamaa jechuun maal jechuudha mee? Karaamaa fi mu'jizaa garaagarummaan maali? Karaamaa jechuun amrun khaariqun lil aadati yaati alaa yadi man lam yadda'i nubuwwata jaan. Karaamaa jechuun kabajaa jechuun hujii tokko wanta takka ka aadaa diigee dhufu jechuun akkaataa silaa duraan aadatti beekamuun wal adda jechuudha. Eenyurra dhufa harka nama nabiyyummaan himannee irra dhufa jechuun harka nama nabiyyummaan himannee irratti dhufeeti wanni tun aadaan ala taati jechuu maal jedha walow liyaazawuu karaamaatin rutab waman ta'uu liwaladin min gayri ab walow liyaa owliyoonnummaanuu zawuu karaamaatin rutab jechuun karaamaan isaanii sun tartiiba wal duraa duuba qabdi jechuu sadarkaan adda adda jechuudha karaamaan walirra guddoo qabdii jechuu waman tahuu garuu hin geenye immoo owliyoonni liwaladin jechuun ilmoo arkamsiisuu min gayri ab jechuun abbaadhaan maletti ilmoo abbaan maletti arkamsiisutti hin geenye malee waan sanii gadii immoo rabbiin isaaniif ni arkamsiisa mu'jizaan hoo maal jechuudha Mu'jizaa jechuun amrun khaariqun lil aadati hojii aadaa diigee dhufu yaatii ka dhufu alaa yadi man yadda'i nubuwwata harka nama nabiyyummaa himatuu irratti dhufa jechuudha. Ta ooliyootaa san ammoo har'aan tana ummanni wanta biraatiin fassaratanii jiran jechuudha. Karaama jeetuma woman taane faa himata. Kanuma innummaanuu rabbii waan taate hin beekne shariika rabbii faa if godhaati karaamaa ifiif himata jechuudha. Takkasii sun maal jedhaniirree karaamaa miti sun karaa hamaa jedhaniini yookiin maal jennaan jechuu istighraa dhugaadha istidraaja jedhaniin jechuudha rabbiin suuta suutaan isa qabuu jechuuma yoo inni karaamaa jellee nuti karaa hamaa jenneeti isa jalaa hiikuu qabna malee karaama fudhachuu hin qabnu. Eh? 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 Haadima. Haddamu jira amma. Inni guddisaadha bara. Yeroon inni isiidhaaf qabe yoo garteere Zakariyyaan eenyuuf jalaa qaba? Atummaan naan eenyuuf jalaa qaba? Haati mana isaa? Obboleettii haadha Maryamaati jechuudha. Saniifuu al-khaalatu bimanzilatil ummi haboon sadarkuma haadhaa jirti. Saniifuu fi shafaqati namaa rifachuu keessatti maal godheree Zakariyyaan isii fuunaan bar yeroo san ummanni irra wal lolee ture. Abbaan isiidhaa kun imaama masgiidaa ture. Ka'ee du'e hoggaa du'u miciyyoo tana ta imaama keenyaati nuu guddisa jedhanii irra wal qaban. Hixaa buufatan hixaan eenyuuf ba'ee Zakariyyaaf ba'e. Zakariyyaan fudhannaan eenyu bira geessee warruma isaa bira geessee jechuudha. Haboo isii waan taateef jecha akkasuma maasii Zakariyyaan nabiyyii waan ta'eef jecha naamusa bareedaa irratti isii guddise. Isii bira dhaquudhaan ammoo eega guddattee isiin masgida galte booda isii bira hoggaa dhaqe ashiitaa isii biratti harka karaamaa rabbiin isiidhaaf godhe tana harkaa ture innummaanuu. Hunaalika jechuun yeroo san hunaalika jechuun bakka sanitti da'aa jechuun ni kadhate Zakariyyaa Zakariyyaan rabbahu rabbii isaa ni kadhateeya. Hinaafi amma inumaa bakka tana wanni biraa isa qabde jechuudha. Sa'edaa yoonii fi ilmoo kanne ilmoo teenya keessa namni gaariin dhufuu ni danda'a je'ee bakka tana rabbi kadhate qaala ni je rabbi ablii yaa rabbii kiyya naa kenni min ladunka jechuun if biraa naa kenni zurriyyatan xayyibatan jechuun ilmoo bareedduu naa kenni ilmoo gaarii jemma ilmoo naa kenni jetteetuma kanuma naguma ilmoon kadhatiin ilmi kadhaadhaa falfalaadha booda garagalee mataa sirraa mura darsa caccabsa haadha tumase arrabsa saniifumma inni zurriyyatan jeenu isinimma zurriyyatan xayyibatan jechuun ilmoo gaarii innaka samiicu du'aa yaa rabbi ati kadhaa namaa ni dhageeysaa jemma fanaadatul malaayikatu rispoonsiin hoggusuma deebiteef amma malaayikaan isatti ni lallabde wahuwa qaa'imun yusalli jechuun isaa dhaabbatee salaata jiru janamma fil mihraabi jechuun bootaa salaataa san keeysa fil mihraabi jechuun fooqii isaa keeysa isaa dhaabbatee salaatu anna allah rabbii yubashiru kaan si gammachiisa jechuun itti lallabde malaayikaan biyahyaa jechuun yahyaadhaan si gammachiisa Maqaan isaa duraan barreeffamee lafa jira jechuun maqaan isaa eeysaa ba'e maasis achi olirraa bu'e malee waan namni lafaa baasee miti. Biyahyaa jechuun ilma Yahyaa jedhamuun si gammachiisa. Musaddiqa hamma dura takkaa namni itti hin moggaafamin maqaa harraasa akkuma haarawa gartaa darzaana keessaa fuudhametti fidanii irra darban jechuun meeysa. Biyahyaa jechuun Yahyaadhaan si gammachiisa musaddiqan dhugoomsa haala ta'een inni bikalimatin min Allaahi jecha Rabbirraa ta'e ka dhugoomsu kitaaba Rabbii ka dhugoomsu jechuuf deema yookiin bikalimatin min Allaahi jechuun mucaa jecha Rabbiitiin arkamuu taa'u tokko jechuun mucaa jecha Rabbiitiin arkamu nabiyyallaa Iisaa jechuudha. Hayyee isa sani ka dhugoomsu wasayyidan jechuun akkasuma maasiis alaqaa inni katee gosa isaa keessatti Sayyidan jechuun gooftaa inni katee banuu Israa'eliif wahasuuran jechuun akkasuma maasis fedhii dubartootaa kan qabne jechuu hasuuran jechuun dadhabaa jee fassara gariin dadhabaa mitis kun eeybiidha jedhan dubartootatti ida'amuu hin danda'u jechuu odoon ta'in wahasuuran jechuun fedhiin dubartoota keessaa fuudhamaaya nama fedhii dubartootaa hin qabne saniin maal jedhame Eh? Maal jedhan? Biyya keessa namni hundi dubartoota ma fedha? Eh? Eh? Buqqee. Kun buqquma dhugaadha. Buqqee jiru. Ahaa. Sirri dhugaana bara. Waa suuran jechuun dhorkamaa inni katee dubartoota irraa hayyee wa nabiyyan jechuun nabiyyii inni katee min assaalihiin warra toltuu hojjeturraa katee maasiisiya wantoota baay'eedhaan rabbiin gammachiise musaddiqanii maal goone mee haala goone kasimir adverbii jechuudha wa sayyidanii achumarra geessi wa hasuuranii achumarra geessi wa nabiyyanii achumarra geessi maasiis haala jechuma jarrummaan hundinuu qaala jechuun ni jee asirratti Eh? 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 Eh. Fedhumaatiitu keessa hin jirre jechumma. Inni dubartoota garraan maal itti fakkaata dhaabuu kanatti fakkaata. Dubartoonni waa takka hoo dandeettiin qabu jennu lakkee kuni AB ta'a jechumma. Nabiyyoonni eeybii bifa sanii qabu inumaa hin jiru. Eeybii irraa qulqulloodha nabiyyoonni eeybii bifa tanaan qaban. Gaafatti nabiyyallaa Muusaa uummanni arrabsinaan maal godhe rabbiin? Geeysee huccuu duraa fuudheetuma dhagaan fiigeenii fiigeenii ummata taa'urra geeyse. Killee cidhaaniitiitu iita'e tanaaf akkana kophaa dhiqachaa oolaa jedhaniiti isaan arrabsan. Rabbiin geessee garsiise kunoo nagahuma qaba. Ha saayidaa haallichi nagahuma qaba boos maaf nu baqata malee. Haa jechuudha. Yahayaa baaneeti. Kana jechuun amma fedhiin qabu jechu fedhii dubartootaan qabu jechuudha malee irraa dadhabe fayyaan qabu jechuudha miti ma fayya dhabatti fudhachuu hin qabnu. Akkasuma ammaafis Imaamu Nawawiinis akkuma isa kanaati jedhan. Yahayaa jaamaa inni Yahayaa ka Yahayaa ja Yahayaan akkuma Yahayaatiin fuune wanni inni fuudhe maali? Riyaada sii kaa'ee minaaj kaa'ee azkaara kaa'ee kitaabota baay'ee sharii muslim faa kaa'ee odooma kana jiruutu addunyaa irraa galee. Eh? Eh? Bikalimatin jechuun jecha minallaahi rabbi irraa ta'e jecha rabbi irraa ta'e ka samii irraa buusan maali ree sun kitaaba dhugoomsaa jechuuma kitaabota isa dura buufame dhugoomsaa yookiin bikalimati minallaahin mucaa jecha rabbiitiin arkamu eenyu sun nabiyyallaa Iisaa jechuuma kun jennaani ta'ee mire inni Atini jecha rabbiitiin arkame jechuuma inni saniifuu ka Iisaa dhugoomsu jechuuf deema Qaala jechuun ni jee rabbi yaa rabbii kiyya annaa yakuunu lii mee akkamitti naaf ta'a keeyfa yakuunu lii kamin naa ta'a gulaamun mucaan akkamitti naa ta'a waqad balaganii alkibaru kani dullumte asiin na geeysa maa kadhatu duba duran kani dullumte asiin na geeyse akkanumatti dhiroo haa dhufeetuma na bira dhaabbatoo deemu mucaa tokko hassan jenneeni warra booranaatiin inni yaa rabbi ilma hafiza naa kennu maja galgaluu taa'e haay oboo dura haadha kadhadhu haati argamte malee akkasii akkanumatti eeysaa ilma fuutaan a'aa ana haadharra ilma santu na jabaadha jedhanii taa'e saniifuu odoo haadha manaa hin qabne ilma gaarii naa kennin sharxii du'aa itii miti Ulaagaa siidhaarraa maal godhuu qabda dura? Haadha qopheessuu qabda. Achi booda eega qodaa qopheessite booda. Annaa yakuunu lii jechuun akkamitti naa ta'a gulaamun mucaan akkamiin naa ta'a waqad balagani alkibaru kani dullumti asiin na geeyse jemma wamraatii haati mana kiyyaalleen aaqirun masheena hin dhaltuu je nama dahuu miti meekkamittiin ilma arkachuun taati rabbiin ni dadhabaaf odoon ta'in amma inni adduma baafachuu deema jechuun bakka tanatti inni gaafa san woggaa meeqa isiin woggaa meeqa inni gaafa san woggaa 120 jedhan isiin ammoo woggaa 90 jechuudha turanii jira laal amma jarri qaala jechuun ni je malaayikaa ja'anii kadhaalika allahu Kazaalika jechuun dubbiin akkuma siin jenne sani. Kazaalika jechuun kabarun limubtada'in maazuufin jawaazan taqdiiru wal amru kazaalika jechuun dubbiin akkuma siin jenne irran deddeebiin tana. Allahu rabbii yafaalu ni hojjata maa yashaa'u akka fedhe hojjata inni ni dulloota faaf ijoollee kenna kunoo inni yaa saniifuu ma isinumaafuu kennuu ni danda'a jemma. Kazaalika jechuun Wal amru kadhaalika jennamma dubbiin akkuma siin jenne sanii arkatuma eh eh jara sanii fi dandeettii kennamu akkanuma fidee jidduutti uumaa dandeettii ilmoo horkachuudha maal kennaaf amma rabbiin bishaanuma isaa sani ka ilmoon irraa uumamtu godhaaf gadaameessuma isiidhaa ka duraan qabachuu dide sani xaragee akka qabatu godha jechuu tolcheefi eh eh manguddoon manguddoon hin deessu maaltu jaa eh ni deessi kunoo dandeettii rabbiitiin harkachuu ni dandeessi akkasimi dubartoonni waggaa 45 olitti ilmoon harkatanii jetti saayinsiin akkasimi Lakkii tarkattu ni jirti kunoo tunuu ni jirti jiinati. Jaartiin Abdullaa Ibrahim akkasuma. Ayyee kadhaalika jechuun dubbiin akkuma siin jenne sanii ati harkatuma. Allahu yafaalu rabbi inni hojjeta maa yashaa'u akka fedhe hojjeta. Gaafa isin dardarummaa qabdan isin dhoorkateeti eega isin dulloomtan faa isinii kenna kunoo rabbiin. Qaala jechuun ni jemma nabiyyallaahi Zakariyyaan rabbi jaalli yaa rabbii kiyya naa godhe aayatan Mallattoo naa godhi. Meegaa mallattoo takka taniin beekuun naa godhi jemma. Qaala ni jee aayatuka mallattoon tee. Allaa tukalliman naasa jechuun nama dubbisuu dhabuudha. Salaasata ayyaamin jechuun guyyaa 3, halkaniis akkasumatti walumaan jechumma. Guyyaa qofa odoo hin ta'in halkaniis keessa jiran maas. Salaasata ayyaamin guyyaa 3 nama dubbisuu dhabuudha. Illaa ramzan jechuun yoo akeekiidha taate malee, illaa ishaaratan yoonii fi akeekuufaa taate malee nama dubbisuu dhabuudha janamma. Maal jennee amma duuba fayya dhabamoo kun maali? Lakkii, fayyaa dhaboo odoo hin ta'in allaa tukallima naasa, asoosamni si qabuudha jan. Kasimi biyya teessa wadaanyi jira. Wadaanyi jimaa qamee halkan calju tokko hin jiru. Ha jimaa quufe sanii maal jennu hoggaa inni caljee wa'uu dubbachuu dhiise. Wasarrabaaf deemtamu. Asoosama jaaniin caljeetu wadaanyi kanuma waan itti ilaalu takka itti ilaala. Jimaa gara biraa hojjiise yaa waliin. Allaa tuqallimannaasa jechuun nama dubbisuu dhabuudha. Salaasata ayyaamin jechuun guyyaa 3. Kanuma fayyaa qabduu jaan bakka biraatti imma. Illaa ramzan jechuun yoo akeekii taate malee. Wadkur rabbaka jechuun rabbii kee zakkari. Kasiiran kunoo yeroo baay'ee kunoo laa zikrii ni danda'a bar. Waan biraatiin dubbanne malee, wasabbi rabbi qulqulleessi, bil ashiyyi galgalootii fi wal ibkaari ganamuu rabbi qulqulleessi. Wayid qaalat jechuun gaafa jette, dubbiin tunis tanaa wajji wal fakkaattii fidem rabbiin. Wayid qaalat ilmalaayikatu, gaafa malaayikaan jette sammee himi'ati. Wadkur dubbadhu gaafa malaayikaan jette, yaa Maryamu, yaa Maryamow, inna Allaha istafaaki, ati rabbiin si filatee jira. Dubartoota aalamaa hundarra si filateef deema baramma. Istafaaki si filate, waxaaraki si qulqulleeyse waan siin hin mallerraa. Wastafaaki jechuun si filate maaddaranuu alaa nisaa ilaalamiin, dubartoota aalamaa hundarra si filate jayya. Mee dubartoonni meeqaatiitu sadarkaa geeja amma ergamaan? Kamula mina rijaali kasiirun, dhiirarraa namoota baay'eetiitu sadarkaa geejan. Dubartootarraa immoo namoota afur malee sadarkaan geenye. Mee afran sun eenyu jennaan, Aasiyaa warra Fir'oownaa taakka, Mariyamaa bintu Imraan lama, Khadijaa bintu Khuweylid sadi, Faaximaa bintu Muhammad afur. Wafii riwaayati, riwaaya biraa keessatti Aayishaa itti deema shan godhee jechuun. Amma ergamaan adii tokko keessatti afur jee, tokko keessa sadi jee, kaan keessatti kun oduu ofu shan fide jechuun. Saniifuu jalqaba sadi beeksifamee, sanimee eegana gara galee maatitti afurii beeksifamee, taan akkasitti boodarreeme shani jechuun. Dubartoota irraa warri sadarkaa gayan shaniitiitu jira. Duuba amma san keessaa mee kamiitiitu cufa hunda caala? Wafadlu Aayishata jechuun caalma inni Aayishaadha haftoota dubartootaarra ka fadli sariidi alaa saayiri xaami jemma, akka biddeenni fooniin tolfame nyaata biraa hunda caalu sanitti Aayishaan cufa caalti. Hoggaa akkasii Aayishaa cufa caaluu deema moo Faaximaa caaluu deema? Gariin maal jamma? Faaximaan isaanuma hundaa'uu caalti jan. Eeysaan? Bishaan ergamaa rabbii irraa arkamuudhaan kanaan amma Aayishaallee ni caaltii jaan jechuun. Kana mee wal caalchisuullee baannu, dubartoota shaniitiitu jira jechuun wanni nuti beekuu qabnu. Wastafaaki, rabbiin si filate, alaa nisaa il aalamiina, dubartoota aalamaarra si filate. Sadarkaa tokko keessatti hadiisa Faaximaan ni qabu. War nama natti aanee duukaa yaa tokko siyyeen. Warratti. Kan isin gammadu. Gammaddee kofaltee bar. Kofalteeti garagaltee boochummaa wal keessa gootee wal maanu. Saniifuu ergamaan du'aa deemuu tanaa ajalli kiyya dhiyaateetti himanii, saniifuu ni boochimma. Abaduu tanatti aantu sii jennaan bakka tanaan ni gammadde maasis garagaltee. Sani malee kuni caalmeetti himutti hin jiru yeroo san. Eh? Eh? Dura bu'oo dubartoota jannataa ta'uun feetuyi. Kasimi saniifuu Faaximaan hunda caaltii jechuu mire ee dhuga sani waan akka isan irra dhaabbatanii Faaximaan ummatuma hundaa ofii gadi deebiftii jedhaniini. Kasimire? Eh. Eh, argamte bar Mariyamaa way dhiifne obboleeyso. Allah, aboon hin qasasin. Zuleykaan, Zuleykaa gara kuttee na garee orbo. Allah Allah, hin jirtu, hin jirtu Zuleykaan. Yuusuf akkas gootee moo isaa si tola hortaati. Yaa Maryamu jechuun, yaa Maryamoo, uqnutii lirabbiki jechuun qaalii rabbii keetii godhi. Uqnutii, qunuuta jechuun hiikaa baay'ee qaba jaan. Saniifuu Quraana keessatti immoo jechi qunuuta jaamu bakka hedduutti argamee jira jechuudha. Waquumuu lillaahi qaanitiina jeen malaal. Waquumuu, dhaabbadhaa, lillaahi, rabbiif, qaanitiinaan, ka calliftan haala taataniin haasawa namaarraa jechuudha. Yookiin qaanitiina jechuun ka ajaja rabbii gootan jechuun muxiiciina jechuudha. Meemmaasis inna Ibraahima kaana ummatan qaanitan je. Ummatan jechuun imaama yookiin duree ajaja rabbii godhu ta'e jechuudha. Saniifuu waqnuti jechuun ajaja rabbii godhi. Xaa'aadhaan fassaramaa jee baay'inaan Quraana keessatti hoggaa argame jechuudha amma. Waqnutii jechuun ajaja rabbii godhi. Lirabbi jechuun rabbii kee ajaja isaa godhi. Wasjudii warka'ii ma'ar raakiciin jechuun warra salaatu wajjin salaatii. Waluma qabimma juzi juzii dubbatee kulli irraa fedhe jechuudha. Wasjudii warka'ii ma'ar raakiciin, warra salaatu wajjin salaati, salaatul jamaa'a, warra salaatu irraa ta'e jechuuf deemaa. Zaalika jechuun karan walitti siimne kun min anbaa'il ghaybi jechuun oduu fagoorraayi, nuuxiihi ilayka jechuun gara kee finnee waa'ee goone, oduu fagoo tan atimma duratti hin dhaqqabin, ta namni biraa tokkollee nutti hin dhaqqabin san finnee nuuxiihi ilaykaan gara keetitti wahii goonee buufne. Wamaa kunta ladeemate, waa isaan biran jirtu, iz yulquuna jechuun gaafa jarri banuu Israa'el darban san, aqlaamahum jechuun hixaa isaanii gaafa darban san biran jirtu yaa. Iz yulquuna jechuun gaafa baasan, aqlaamahum jechuun carraa isaanii jechuudha. Carraa kaasan ammalaa jarri ayyuum isaanirraa eenyuutiitu yakfulu Mariyamaa, Mariyamaa guddisaa keessatti carraa kaasayyaa. Wamaa kunta ladeeyim, ati waa isaan biran jirtu maasis, iz yaqtasimuuna, yeroo isaan wal lolan san Mariyamaa irratti jechuudha. Banuu Israa'el Mariyamaa irra wal qabaniiti booddee katti dabaan dhabanii jechuudha. Hixaa baafatanii hixaan eenyuu bahee, carraan Nabiyyallaahi Zakariyyaadhaaf bahee kasi Zakariyyaa bira guddatte. Ati gaafas biran jirtu yaa. Dubartoonni jamaa hojii salaatuun gaafas dirqama. Dubartoonni jamaa wajji salaatuun dirqamaayii gaafa san. Kun imma salaatul jamaa jechuu qofarra nuu kennu jechuudha. Warruma salaaturraa ta'e jechuutti himu jira malee isaanii wajjinis dhugaa salaatuu ni dandeessi. Kuni dirqamaa miti jechuudha. Yeroo teenya tanaas waa dirqamaa miti, gaafasis dirqama jechuu nuuf hin kennu immoo kun. Idh qaalatil malaayikatu, yeroo malaayikaan jette sanatti waa biran jirtuu bar. Wamaa kunta ladeehim, ati waa isaan biran jirtu, idh qaalatil malaayikatu, yeroo malaayikaan jette san biran jirtu. Yaa Maryamu jechuun, yaa Maryamow, inna Allah yubashiruki, rabbiin si gammachiisa, bikalimatin minhu, kun olaa bikalimatin hireefuu fidemma. Bikalimatin minhu jechuun mucaa jecha rabbiitiin arkamaa ta'e tokkoon si gammachiisa. Kun jechumaan ka arkamu jechuudha. Bikalimatin minhu, mucaa jecha isarraa ta'een arkamaa ta'e ni si gammachiisa. Ismuu jechuun maqaan isaa, almasiihu jechuun masiiha jedhamu laqabaan isaa jechuudha. Maqaan qoosa isaa masiihi. Maqaan isaa immoo Iisa ibnu Maryama, Iisaa ilma Maryam ka jedhaniin jechuun magaa. Masiih jechuun maal jechume? Masiih jechuun isa hoggaanii fi dhukkuba akkanatti haqe dhukkubnummaan sunuu ichuma fayyu jechuudha. Wayubri'u lakmaa wal abrasa jeega. Wayubri'u, ni fayyisa Nabiyyallaahi Iisaan nama jaamummaa dhalate yookiin ballaa dhalootaatii fi akkasuma nama dhukkubni barasitti jirus ni fayyisa. Hoggaa inni bakka sana haqe bakki sun akkasuma fayyitii jaan. Sanirraa ka'ee Masiih jedhame jechuudha. Yookiin isa kanaatiitu deddeemuu guddisa, sanirraa ka'ee Masiih je. Isa sayyaayinummaa guddisa jechuudha. Ni deema jechuudha, bakka takka hin taa'u. As ni ta'a, achiis ni ta'a, biyya hedduu keessa deema jedhan. Achirraa ka'ee jechuun isa deddeemu jechuudha. Yaa. Yookiin Masiih jechuun Isa faanti isaa jalli wal qixaa jechuudha. Faanti isaa jalaa wal qixa amma dhooqqoo faana keessaa tanan qabu achirraa kaafamee Masiih jedhamee moggaafame. Iisa ibnu Mariyama maqaan isaa Iisaa ilma Mariyam ilma haadha ayyaamuun ni jira jechuudha. Wajiihan jechuun ka sadarkaa qabu yaa fi duniyaa addunyaa keessatti wal aakhirati akkasuma akhiraa keessatti ka sadarkaa qabu wa minal muqarrabiina warra rabbi dhiyeeffamu irraa inni kate wa yukallimu naasa ka nama dubbisu odoo inni hin arkamin dura rabbiin amma tanatti hime jechuudha. Eh? Kun kuniidha malee faayikunuu miti bara. Eh. Eh. Aha, inni immoo warri lamaan wal qunnamuu santu jirre egaa. Kunii ni qabdi. Kuniin isaa sun ta wal qunnamtiitii miti kanuma taate jechuudha. Kasimi? Eega isiirraa arkamuun beekametti ilma Mariyam maa ja'anii? Ee maa kana ja'anii? Abbaan kee ta'e abbaa eenyuti? Ahaa ilma Mariyam ka ji'u kun kun ajjektiifiidha bar. Ibsa maqaati isuma ibsu jira malee waan biraatii miti kun. Rabbiin maa kana jaa jetteet? Baga jee moo waa eenyu dura? Wayukallimu naasa jechuun kan nama dubbisummaa seese. Ayyee toohida gara daawaatti kan nama yaamu rabbi tokkichoomsuudhatti kan nama yaamu. Haasawa bu'aa hin qabne odoo hin ta'in Wayukallimu naasa ka nama dubbisu jechuun toohidatti nama yaamuudhaan jechumma. Nama yaruma jalqaba arkamu da'waa eegale jechuudha amma inni yaa. Filmaa jechuun ulmaa keessatti odoo xiqqaatu wa kahlan jechuun eega guddate boodaas yaa. Kahl yookaan jennu kun amma dargaggeessa maal maal janiin bo? Nama fakkeenya umrii waggaa soddomiitiin maal jettan amma isin? Ga'eessa bakka gaa. Wakaalan jechuun ga'eessa haala ta'eenis jechuun ma inni. Wamina saalihiin warra maasii toltuu hojjetu irraa inni sun haala ta'eeyya. Qaalat ni jette ma isiinis rabbi yaa rabbii kiyya annaa yakuunu lii waladun. Wanni kun aadaa diidee dhufte akkamitti ilmi naa ta'a jette amma. Walam yamsasnii basharun jechuun nam tokkollee nan tuyne an. Ilmi namaa tokkollee nan tuyne. Ilmoon arkamuudhaaf wal qunnamtiin jiraachuu qabdi. Amma inni ijoollummaa isaatti nabiyyi ta'e jechuudha. Ee inni ijoollummaa nabiyyummaa eegale amma. Inni kun Gaafa asii ol kutu waggaa soddomii bakka silaa uummanni nabiyyummaatti hirkatu sanuu hin geenye inni. gandi inni nabiyyummaa itti hin danda'u nabiyyallah Zakariyaan nabiyyummaa itti kennee Saani banuu Israa'el majiinii ukaa hin cinqin. nabiyyallah Yaayaanis nabiyyudha. Ee nabi Yaayaanis nabiyyi beekama. Yeroo overlap waliin godhan Overlaappii waliin godhu. Jidduu tanatti Zakariyaan faan kutuun dhabanii bara. Overlaappii godhanis ganduma tokko keessa nabiyyiin meeqa jiraachuu ni danda'a. Wal gargaaran malee wal duubaan diigan isaan. Nabiyyallaa Ibraahimii fi Nabiyyallaa Luuxuu ganduma walii aanu jiranii bar. Asuma bakkuma waggaa wal yaaman wal dhagayan achumatti jarri lachuutu ergame imma. Ayyaadha. Qaalat ni jette rabbi yaa rabbii kiyya annaa yakuunu lii akkamin naa taha waladun jechuun ilmi walam yamsasnii basharun ey lam yujaami'nii natti hin idaamne basharun ilmi namaa tokkollee natti hin idaamne ani bikrummaadhaaniin jira jechuudha qaala jechuun ni jeemma rabbiin kadhaaliki jechuun dubbiin akkuma siin jenne sanii tana bira dabri jee Allahu yakhluqu rabbiin ni uumaa miti maa yashaa'u akka fedhetti uumaa miti duuba abbaan malee sarkamsiisuu ni dandaya maa yashaa'u jechuun rabbiin akka fedhetti uuma maa yashaa'u waan fedhe uuma jechuun inni idaa qadaa amran waan takka hoggaa murteeyse fa innamaa yaquulu lahu isaan ni jaa kun arkami jaanii fayakuunu wanni sun numa arkamti jayya inumaa kunii gadittis yeroo taatu qabdi jechuudha Amma laal kun qixa jaan kanaa gad jechuudha. Kala wamaa amrunaa illaa waahidatun kalamin bil basar jechuu. Qixuma liphuu ijaa malee je manquma ijji liph jettu takka jechuudha. Hanqasumattuu ni dhumti maasiisi. Wayu'allimuu kay rabbiin isa barsiisu mallee adjektiivii isaa deebi'e. Alkitaaba jechuun barruu kan isa barsiisu wal hikmata. Kuni kitaaba biraatii miti barruu alkitaabata jechuudha jedhan. Barree barreessuu kan isa barsiisu wal hikmata jechuun akkasuma hayyummaadhaas kan rabbiin isaa kennu. Wattooraata wal injiila tooraatii fi injiilis kan isa barsiisu rabbiini. Amma saniifuu Nabiyyallaa Iisaan Towraat jala deemuudhatti ajajamee jira jechuudha. Durumaanuu Injiil silaayis riviizyinii Towraatiiti malee waa takka homaatii miti jechuudha. Maali waliuhilla lakum ba'dallazii hurrima aleykum jaa innummaanuu. Garii waan Towraat keetti isin irratti haraam godhamee san isinii halaal godhuufiin dhufe ja. Saniifuu kitaabni cimaan Banuu Israa'el qabu Towraat yoo ta'u kun imma riviizyinii isaati jechuudha. Wal Injiila jechuun Injiila jechuudhaan bi'aayatin min rabbikum jechuun mu'jizaa yookiin mallattoo rabbii keessan irraa taateeniin isin dhufe. Mee maali sun? Wayya isin anni akhluqu lakum an isiniifiin uuma minaxxiin jechuun horofarraa in isinii uuma je. Dhoqqeerraa in isinii uuma kahee xeeri waan akka shimbirroodhaatiin isinii uuma shimbirroo mitimma. Shimbirroo fakkaatti faanfuqo jechuun ni nafuufa fiihi keessatti ni nafuufa ruuhitti nafuufa fayakuunu ni ta'a xeeyran bararaa ta'a wanni sun biiznillaahi hayyama rabbiitiin. Saniifuu inni maal uume reemma shimbirroo halkaniiti uume jechuun gaafa sangaa tolcheeti wanti shimbirroo halkanii taate wa ubri'u jechuun ni fayyisammaas alakmaa jechuun ballaa dhalootaa nama gartee jaamummatti dhalate jechuudha. Wal abrasa jechuun akkasuma nama asallan itti jiru dhukkubni baras jaamu. Saniis niin fayyisa wa uhyi jechuun niin kaasa. Almootaa jechuun warra amma dura dhumeewu niin kaasa je. Bi'iznillaahi hayyama rabbiitiini dandeettii tiyyaanii miti dandeettii rabbiitiyya. Wa unabbi'ukum isiniifiin hima bimaa taakuluuna jechuun waan isin mana keessanii nyaattanii fi wamaa taddakiruuna waan jabeeffattanii dhuftanillee nyaata ganama kana nyaattee shuumoo akka nyaattee fi akka shuuroo nyaatte sittiin hima jedhan amma ruuza nyaachuu keeniin hima ayya wamaa taddakiruunaan tan isin jabeeffattan sanuu niin hima jedhan fi buyuutikum mana keessan keetti kunis izinii rabbiitiini inna fi zaalika kana hunda keetti la'aayatan lakum mallattoon dandeettii rabbii yookiin mallattoon ani ergamaa ta'uudha isinii taatuudha in kuntum mu'miniina yoo mu'mintoota taatan wamusaddiqan dhugoomsaa haala ta'een inni limaa beeyna yadayya wamusaddiqan dhugoomsaa haalaan ta'een je ifi mujjiramma wamusaddiqan jechuun dhugoomsaa haalaan ta'eeniin isinit dhufe jechuudha eeysaa mee dhufee eeysaa kaafne isa anni qad jiitukum isinittiin dhufe jee reefu dubbate jechuudha. Wamusaddiqan dhugoomsa haalaan ta'een isinit dhufe limaa beeyna yadayya jechuun kitaaba naan dura mina towraatiin towraat irraa kan ta'e waliuhilla lakum akkaan isin halaal godhuufin isinit dhufe ba'da allazii hurrima alaykum fi towraati garii waan towraat keessatti isin irratti haraam godhame badii teessaniifi wajiitukum isinittiin dhufe bi'aayatin min rabbikum mallattoo maasiisi rabbii keessa irraa taate mu'jizaaniin isinit dhufe fattaqullaha rabbi sodaadhaa waatiicuuni na jala deema qaalii kiyya godhaaya inna allaha rabbii wa rabbukum rabbiin sun bar kiyyaa fi keeysani walumaanu walumaan qabna nuti naas isaatiitu uume isinillee isaatiitu uume ani rabbii miti naan rabbiin jiina akkanaa jettanii je faabuduu jechuun isuma san tokkichoomsa isa gabbara haadhaa siraaxu mustaqiimiya kanaatiitu karaa sirriidhaati karaa diriiraadhaya falammaa hassa hogguma arku Iisaa jechuun Iisaan hogguma arku daawaa dila tana godhe minhum isaanirraa hogguma arku alkufra jechuun diddaa isaanii hogga arku qaala ni jeman ansaarii eenyuutiitu na deeggara ilallaahi gara rabbiitti yaamuu keessatti mee eenyuu tumsa kiyyaa akkuma ergamaan gaafatti mayyu'wiinii je aboo eenyumaan na qubsiisa qureeshiin na jalaa diddee je amantii tiyya geggeeffachuu na dhoorkite daawaa godhuu na dhoorkite eenyuutiitu na qubsiisa rabbiin akka itti jara ansaaraa as baaseefi jechuudha inninis akkasumatti mana ansaarii Nasaaraa jechi jiru asirraa fuudhame jechuun magaa. Nasaaraa jechuun deeggartoota isaa jechuudha. Man ansaarii eenyu dirmachuu kiyya ilallaahi gara rabbiitti yaamuu keessatti mee eenyuun naa dirmata qaala alhawaariyyuuna hanqi jaalalloo isaa sunni jaan hawaarii jechuun qulqulluu jechuudha jaan amma akka warra ergamaa rabbiitii wajjin tureen saabota jaan kammoo isaa wajji ture nabiyyallaa isaa wajji ture maal jenna hawaariyyoota jenna jechuudha. Likulli nabiyyin hawaariyyuun jee ergamaan nabiyyoonni hundinuu nama jaalala qulqulluu isaa qabu qabanii wa hawaariyya Zubeyru jee ammoo ani gartee hawaariyyiin kiyya Zubeyri jee Abaa Bakri Siddiiq dhiisee moo ajaa'ibuma gaa qaala lawaariyyuuna hanqi jaalalloo isaa sunni jaan naanu ansaarullaahi jechuun nuutu dirmachuu diin rabbiitiya Nuutu tumsa Rabbiiti. Amantiidhaaf warrittu dhaabbatu kunoo nuyi jedhan. Aamannaa billaahi Rabbitti amanne. Washaad jechuun atilleen kunoo ragaa ta'eya. Bi'annaa muslimuun nuti muslimtoota ta'uuya. Saniifuu isliminnaa fi himachuun ni jirti jechuudha. Saniifuu maatis ummataan na wajjiin ka'aa jettee nama wajji daawaa gootu barbaaduun ni jirti. Asuma dhaabna. Eh? Hikmaa jechuun hikmaa jechuun hiikaa baay'ee qabdi. Beekumsa. Waan takka akka